Ati naaf jirta hiriyaa kiyya akkam nagaada ati anaaf qaaliidha iccitii waa maraati. Gaddaaf gammachuu kiyya narraa qooddatta ati. Jeezaan kan kee baay'eedha na biraa qabda gatii. Jechaan namiiteen beektu gochaan nan gufachiiftu. Naaf itaata hamilee abdii nan kutachiiftu. Ani sin jaalladha bar lubbuu kiyya caalaatti. Galatnati naaf taate fira kiyya caalaatti. Gorsitee na deeffatta yooni tees jallata. Jibbaa kun qabdu takka kiisi keena jaallata. Qulfii iccitii kiyya ati anaaf badhaasa. Qaamaan sirraa fagaadhee yaanni kan kee na raasa. Anaaf badhaasa. Qaamaan sirraa fagaadhee yaanni kan kee na raasa. Gorsaan na qajeelfatta yoon qabaadde si balleessa. Hayyoomuu hunda gaddu oolmaa kan kee kale. Naaf jirtaa hiriyaa kiyya akkam nagaadhaadha. Fakkaataa fi garuu fakkaatu hin jechuun. Yaada viidiyoo hojjechuu jenna gara hojjetu silkii
Yeah, I did. Like, share, subscribe.